Hinusu hin callisu nin dubbadda hammaan jiru. Obsine yaa saba koo yaa onne yaa tiru. Arraan booda diinni nun bobeessituru jiraas nun diddiru. Diinni addaan nu qoqqoode deebi'ee abadan nu keessatti hin waaru. Fageenyi tahee garuu garaan addaan nun muru. Balaan baay'atee hammaatus abdii boruu nun muru. Qarri qara taheef gaara hin muru. Abshiri yaa saba koo yaa onne yaa tiru. Arraan booda diinni nu bobeessee turu jiraas nun diddiru. Kanaan booda diinni lafaa lafee nu bobeessee nurratti hin geeraru. Hin boo'in haadha koo yaa onne yaa tiru. Obsimee yaa haadha koo akkatti naftu garuu. Yaa abbaa koo yaa abbaa biyyaa. Atis haadha koo tan deesse hunda ilmaan ayyaa. Anuu kan keetii siifan du'a siifan iyya. Hundee saba kiyyaa. Obsimee akkatti naftu roorroon saba kiyyaa. Geessa yeroon hin boonye irra boodaani. Nin dagadda hin sahin hammeenya alagaa garuu. Nin kuuffadda hijaa qabadhee garatti. Ammaan kafaladhu eessaa jireenyi koo na warti. Keessa koo teessetu onnee koo na waaddi. Akkaan ta'u dhabee garaan na gubataa onneen na belbelti. Way ani haa baduu lafaa lafeen koo akkam tahee gubatti. Kan gubame kan ajjeefame kan wareegame kan lafaa lafeen bobeeffame. Kan dhaahamee madoo wallaansa dhabee wallaanamuuf rakkame. Way ani haa badu sanyii koo Oromoo dhiiga koo walloo. Aajee anaannadhu Oromoon koo bakka jirtu dirmadhu. Kan deehattu naana fadduun saba kee rakkabadhu. Kan jireenyaaf fagaattee jiraattu aajee anaannadhu sagaleen kasitaanuun gahadhu. Qabeenya baasii madoon keetii dhangalaasii wallaannadhu. Kan ajjeefame dhiinni akka bishaaniin lafarra dhangalee. Nama keetii gumaa baafadhu mirga abbaa biyyummaa falmadhu. Rakkoo dhufteef hin qadoodini ka'ii mudhii hidhadhu. Namni Oromoo tahee marti kafuul duraatiif koroorfadhu daangaa kee eeggadhu. Qabsaa'i qabsaa'uun qabsoo garuu tahee siif kaayyoo. Qabsoo galmaan keenyaa hin boo'ini obsi ayyoo. Boru garuu injifannoof gammachuun keenya. Nuti abaa'oodha kunoo waboodha. Abshir yaa saba koo anaaf foon yaa walloo. Walloo walii wal jechuun tokkummaa. Tokko haa taanu Oromoon koo tokkummaan nuuf humna. Tokko haa taanu akkasiin diinee mo'annaa akkasiin injifanna. Inshaa Allah irra aannaa saba kiyya. Waan na dhaggeeffattaniif baay'ee galatooma.